Yaa haadha Jamaal. Yuu. Mee kottu as bahi mee. Ah. Yaa amma. Waan dullumti dhufte fakkaattii kam ajaa'iba. Sadeem kaa turte jabbii mana keessa jirtuufiin citaamee duran naqee dhufa. Yaa doolaarri guddaan ooyiruu teenya tana keessa jira lafa biyya teenya tan nu gatii siin beeknu. Ee rabbi nu haa tolchu yaabo yoo rabbi je akkasii Rabbi eesila. dahaba nu haa godhu ishiinuu dahaba. Ee wallahi. Bar qilleensa bareedaa kana biitti biraatu hin qabdu. Hin qabdu sa takka biyya teenya eesseertiif jimuma kana rabbi nu haa milkeessu yaa jedhan. Jimaan keenya dahaba. Barana waan dabarsine numa beeytaami. Kana Hangaan mucaa magaala qaraasifachuu dadhabe takkaan ga'e. Mee izaa bikaat. Ee Ah. kanallee bar jarkaana lama liqiin fuudhe. Abdiin teenya yoo rabbi jeelaal. Barana numa toltii dhiisi. Deem kaajimaan tolee tolee gurgurannee kafallaa wayi. Bar jimaan wayi toluudha amma. Kana Akka yaaddayin ka. ajaa'ibatti hin jala dalage. Kana yaaddayin hin Ni je. beeytaa mi dadhabbiin ani isa keessa be. Ah wajjuma dadhabnee abbaa Jamaal meesuka. Naan waa taa'ee si eegu jira. Hoggu takka kashaaniin ooyiruu deema. Hoggu takka aramaan ooyiruu ka isaa guura. Hoggu takka hojjaan sii danfisa. Mee numa laale kaati. Ee atilleen dalagaa teettuma jirta waan rabbi si uumeef. Ee. Mee du'aa'uma godhi gaa yoo rabbi jee barana Deem rabbi nu haa milkeessu. magaalatti. Naafi ati walitti qilfannee libaana. Magaalata. Gamoo bareedduu. Naaf jaartasa. Numa qabe Naaf ati. jaarta. Gabartichuma kanaa si ijaaruu ta'a. Akkasee. Aya ani gadiin deema. Deem. Guuzallee ni qabna. Kana itti Ee as deebi'eetiin waatiyyoo fuudha. waatiyyoo takka dura kaayetiin dhufaa deem ka. Hayyee Deem. hayyee hojjaa hojjeeysi. Hojjaa fi kashaa osii fideetiin dhufaa deem. Tolchi bareedduu tiyya nageetti. Deem tole. Haya. Atubisola alwayanalo kalaga tiya garan wa inaganalo kalaga na. Wih. Boqqolloo tiyya turis tolte. Tolte amma. Yaabo. Innaa barana jimaan narra rakishuu dallaalli mogolee na dhahee goojjuma tanallee qorqorroo irra dhawachuu dadhabe. Bar fitinaan akka isa jiru naaf rabbumaa beeka kana uume. Yaa Rabbi ati furmaata fidi. Ah. Silaa caayama tanaan taa'ame maaltu darara na kaa'e kana hunda. Haaya gaa oggoroomni dhufe akkumaan barattiin fiigee ganda dhaqa. Eh? Hattuu wayii seente yaa. Edaas qaaxiraa buleetumaan eegaa bule. Eh? Urata babbareedaan silattuu gabayaaf dhiyaata. Eh? Jaluma jala kan irraa qameeti. Wanna babbareedduu silaa gabayumaaf dhiifna. Guddina biyyaatiifis gaariidha. Rabbiin asiin nu ga'uun waan takka. Aboo abbaa Jamaal reefu. Yaaboo dulloomtee bar. Maaliin dullooma siin narra Hambalmallee orome. ol ba'uu dadhabde Kottuu ammas. na qabi dachii rakkan deemti dulloomee. Bar waa sirra hin jiru anis. Wayii hafuura na fudhachiifte yoo. Yoo Ilmaan kudha takkaan dhale mee na qabi kaa abbaa Jamaal qabi narraa kitiine. Bartaniin ani itti jiru. Ay. Uuyi. Niin du'aan. Suma tana sorroo isaa ooluu dadhabbii biraati yoo. Sakkiin jee kaa abbaa Jamaal. Bayi magan. Yaada Jamaal. Mee atis afaan kaa'edhoo. Koo afaan kaa'edhu mee naas siin jee. Mee afaan niin kaayyadha. Ah, Mee wayiin na dhibe kaa abbaa Jamaal. Haya. Mucaan san magaalattiin qaraasisu jiraa ni beeyta. Eh. Kiraa manaan kafallee jaa. Jimaadhaa hogguu magaalaa geessine hunoo kana niira lama gurgurra. Ah. Iyyi. Ah. Waan beenziila mootora ooyiruu obaafattu sani Eh. maallaqaan narra jireet. Eh. Iddoo dheengadda dhufanii jarri guutuu bitan na jaan sanis iddoo nuti qarshi 100,000 gurgurannee na qarshi 15,000 nuun jedhanii kutan. Ah. Mee malli keenya maali hogguun? Baran kaniin siin jedhu. Ati amma cinqiita mana keessaa qofaa miti bar. Jimuma kanarraa hidha gahe. Buusaa gonofaatis buufna jee buusii jiraami akka biyya qabnu. Ee. Eh? Ee. Namoota harka qalleeyyii ta'aniifis warra naannoo kana jiru guutuu bar waanuma jimaa kanarraa argannuuni Ee manatti ijaarraami. Gargaaraami ree. Bar tanaan ja'a. Akkasumatti kaa raayyaa ittisa biyyaatii deeggarsa kan naaf gajaanis kan kennu kanumarraa himi. Dirqama keenya kaa raayyaan keenya. Bar faluma siitiin wallaalee an amma jimaan kun gatii dhabuun biyya tana keessatti rakkataa meeqa. Mucaa keenya qofaa miti. An mucaan kiyya na yaachisu inumaa. Kiyya inumaa barnoota irra jiraami. Hayoo nuti gargaaruu dhabne bar lubbuu dhabu hedduu jira. Baryaa jedhana. Tabaranaatun baasumaan nu bee duruu akkana nagarre. Bar tanaan ja'a. Eelaal jimaa kanaan fooqii ijaarratan, jimaa kanaan makiinaa maal fakkaatu bitatan, biyya gamaa geessanii doolaara gurgurama jedhan jimaan guyyaa jedhan. Nuutun dhaqini malee ka. Yaa diimtuu tiyya bareedduu tiyya. Amma guuzaa as deemaa dhage. Jaartiin tiyya tiyya keessa laalaa itti mirqaananii miti. Ka'ii deemi. Kashafi diikoo guuzni kiyyaas as yaa'u jira. Mee yoo rabbi jeegaa zii jeetin diimaas kaniin daabuun qaba. Kaanis kaniin jalaa kaafuun qaba akkasitti zii sirraa godha ka'i baqeesse amma. Akkami yoo? Nagaa? Fayyaa? Fayyaa? Akkami? Ah, yaa guuzni kiyya dhufe huno. Abbaa Jamaal! Awwa duruu caayaa uwwisee kam? Uwwisee asif waan hin fuutu. Achitti ol siina. Koottaa bagana gayaan dhuftani. Jimaas fiddakka. Barallee calloon amma addaatti qashumaan kutadhe. Isin hunoo muka ilaa hudduu kuttaniif fiddan. Koottaa hunoo sunsumaas asumatti ibidda shidanne. Asuma akaaffanna. Ee. Barboo isin nallee dursitaniituma akaaftanii kam xiqqoo shafan kaa'edhu. Lafa tolfachuuf iseeta. Ee. Lafa tolfachuufi. An kan hin dhibe bar. Rakkinni jimaa kanaan nurra gahaa jiru. Duraattuun ooyiruma tana nu eegalti laa. Laan rabbi bar bakka hunda waa kaa'ee jiran ta'a. Dalaguma rabbiiti moobaalii bara ajaa'iba natti taate. Saboo jiddu gala gamayaa ijaarame pirezidaantiin keenya dhufee dhiyoo tana Shimallis isaan dhufee asitti jiddu gala jimaa guddaa kana eebbise jedhanii wanni kun yoo sanii irraan deebi'iti hawaasni wanni haasa'u gungumaa hedduu takkaa jira keellaan nu dhaabbatee fi. Keella jedhanii keellaan bakka hunda jiraami. Warri naggaadeetis maal godha? Keellaa kana sababsatee maallaqa keenya jimaa asitti gatii nurraa gabbuusa. Tana jidduutti qarshii 2000-3000 akkana nurraa godhanii jeetuma meeyfataa jechuudha. Kana hundaa furmaanni amma giddu gala gabaasanii waan bareeddu kaaftee dhugaadha wanti tun. Mee dhayiqa. Abu akkas waan bareeddu kaa. Battee ati fuutee dallaalaa fi maatii dilli maallaqa si nyaatan kun tokko hin jiru siin jee. Giddu gala gabaa sanii geesseeti jimaa kee ofirraa fudhattee gurgurattee maallaqa kee fudhattee galte. Mul'ata yoom ta'eera waan ba'u gaarii miti. Sossobeen nuti raasee qeeroo waan ba'u yaadni niisi. Asiniin gadi deema karaa gaara burraaqi. Guyyaa koo sitti hin taa'u guyyaa keenaa carraaqi. Adas jechuun raaruma gamni kun morma maaru. Dhaabbata waan rafanii yoo beekaa gachiisan malee waa lama waan harkanii yoo takka gadhiisan malee. Ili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 l aboo guusni takka jira lakki. Fayyaadaa fayyaadaa. Nagaa. Karam yaada. Fayyaa. Fayyaa. Abbaan Jamaal Uuruu jira. Ee guusa tokko jira jiru oola. Jimaan jimaadhaa kun ganda hunda tolee jira. Yeroo egaa giddugala jimaa san uumame jarri akkuma mataa jajjabaata. Jara kan akkamtu wayyamee boomma. Boota giddugala gabaatii miti. Haa. Abbaa Jamaal gizee hunda naa jimaa irraa bitaame. Haa. Naatti dhiisin jeete waa'ee isa amansiisuu baantaame. Hayyee. Anamma inni dinnaan haati Jamaal reefu assalaamu alaikum jennee bira kunne namaatti ergeetiin si amansiisaan si naa amansiisa. Jette egaa. Bakka. Bakka. Keessa nu laalete. Kottu. Maal taate immoo ati? Dhufan gaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Jirtani. Nagaa. Yoo nyaataa dhuftan gattaa. Yoo nyaataa dhuftan gattaa. Nagaa. Nyaata jira Fayyaa. lafa nu qabdani. Haa. Lama ciniinamuun hin jirtu. Haa. Nagaa. Abbaa Jamaal Abbaa Jamaal fayyaa ta'a. suphaata illee immoo magaalaa nyaannee dhufne. Haa. Har'a isinitti akkuma aadaatti jimaan kun hojiidhe. Waan biraa fakkaata. Jimaan tolee kaawoo. Tole jimaan ooyiruun guutuun toltee jirti. Jimaan toluu isin naan himtani jedhe nuti waldaanis jaaramneeti akka qotee bulatti. Ni jaaramna sasan walumaa jaaramnaati. Lakki dallaala wajjin baan. Haa. Namni irra sii caalu hin jiru taa'ee ni beekta. Abbaa Jamaal nutis bar walumaan jaaramneeti. Ati dhagahi. Na dhagahi Abbaa Jamaal amma. Jimaa giraama 600 gahu. Muummee. Kiiloo jettee nama Muummee. irraa bitee bar. Ati dhiigaan na danfaa'u. Laa bilbila isin deemtanii laa. Laalaan ganna tuqiin hin deema. Qabi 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 abbaan ooyiruu anaa bar. Aboota na silaa. Taate. Loon isiniin balaxee oo deema baa. Taate taate. Bayi baa. Hotto irraa deemu. Bayi nurraa. Hoo. Kan nuti Ni maali? jiruun ka qotee Wanni ka dhoqqee bakka giddugala jimaa kana fudhatanii jiranii. Takii guru. Abbaa Jamaal. Bogattai. Abbaa Jamaal. An konkoonuu na cufteeti dalagaatii jettiin deebi'ee kun. Hanga amma duraa achitti akkas nu gootan san amma asitti osoo jidduugalli gabaa guddaan kun jiru asni dura dhaabbatte osoo ijaan harkatti garuu. Bar walumaan dhayinee gurgurraa har'a laaltaa numaa tana. Giddugala gabaa akka asitti eegale jennaan dhageenyee dhufne hanga irraa nyaadhamne amma booda eega giddugalli gabaa kun eebbifame wanni nyaadhamnuuf hin jiru jechuun nu fide bakka kana. Dhagee kan isin jooga ilaalan manaa qabnaami mazanannee dhufna asiis nuuf laalanii muramte kaa Muramte kaa. muramte kaa Muramte. bakka nama keenya hunda akka jirutti asii jaama taate moo hin taane kayinu as. Nageetti gaa. Nageetti gaa. Nageetti.